Bar gaaf tokko namni wayii tokko sheeka gaafate, sheekaan akkana jeen: "Sayaa sheeka, amalli ilma namaa kun maaliif akkanatti namaa galuu dhabee? Maaliif kaanis waladdaa?" Jennaan sheeyni kun maal jee? Rabbi rahmataa godhuufi, "Ilma namaa kana," jee, "amala isaa guutuu bartee fixuu dandeessuu," jee. "Kanaafuu maal godhuu qabda?" jee. "Akkuma gartee haala isaa san beeytutti, amala isaa san beeytutti, akkasuma wajjin hin beeki," jee. "Akkasuma wajjii yoo deemte malee, amalli kun naan taane ittiin hin dhiisaan siin taatu duba. Namni kun kan walitti haajamu ta'uu dandeessa. Kanaafuu amala isaa eega beeyte, akkuma amala isaa sanitti wajji deemuu qabda. Bikka siin taanetti raaftee, bikka silaa waan faayidaa sii qabu sababa amala sanii jettee yoo dhiiste ni kasaarta. Waan ta'eecha ilma namaa kamiyyuu haa ta'u, akkuma amala isaa sanii wajji deemta. Xabiyaa ilma namaa baruun, amala namaa baruun ni ulfaata. Kanaaf jettee hin yaaddeen. Amalli ilma namaa tokko bartuus guutuu baruu dandeessu. Akkuma inni dhufetti hojii deemta. Guutuu namaa habiibiraatti dhufes haaluma gartee inni hojii deemuun barbaachisu hojii deemta malee, amala nama sanii bartee fixuu dandeessuu," jee duba. Kanaaf obboleeyyan, nama tokko kasilaa waliin turtu, waliin kaayyoo waliin qabdu, gaafa amalli keetiif kasaa waliin tahin addan bahin. Akkuma amala san gartee walii sirriisuun sanitti wajjin deemuu dandeessa jechuudha.